What's up everyone? Akkam jirtu daawwattoota Boon YouTube? Amma magaalaa Asoosaatti argamna. Magaalaa Asoosaa bakka inni itti argamu kuni gaara Inziiti. Gaara Inzii irra jira. Gaarri Inzii egaa akkuma argaa jirtanii magaalaa Asoosaa asirra dhaabattanii bakka hundumaayyuu as dhaabattanii ilaaluu hin dandeessu. Inni sun eessa dhamatte? Ani hin beeku, dhaggeeffattoota keenya, garuu isin daawwachiisuu fi dhagaan kun dhagaa baay'ee namatti toludha. Wanti isaa namaan galu waan olirraa kukkufuu fedhu fakkaata. Hunda isaa isin daawwachiisa. Isin bichaan turtiin keessan amma dhumaatti nu wajjin haa ta'u. YouTube kana subscribe gochuun dagatinaa. Magaalaa Asoosaa kan dhuftanii hin beekne kunoo kana fakkaata. Amma dhumaatti turtii gaarii isiniin jedha. Jalqabdee? Ayee, daawwattoota keenya, amma dhagaa kana isin daawwachiisuufini na duukaa akka dhufu deemtanii isin yaawwa dhagaan kun dhagaa irraa kufee naan illee rakkisaa sababii ta'eef na duukaa kottaa amma isin. Qas jedhi, kaameeraa kun eeggadhu naa kottu namicho. Arre basuma. ይሄን ይመስላል kana fakkaata. Safarri kun eessatti? Addisuu Gabayaa maal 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 bakka jedhamudha kuni. Fooqiin argitaa jirtan suni egaa beeta mangistii yookaan mana mootummaa seedhanidha. Gibbiin yuunivarsiitii kunoo harka mirgaadhaan karaa kanaa kan agartanidha. Egaa magaalaan Asoosaa kana fakkaatti. Dhagaa kana isin daawwachiisuu dhufe. Mee dhagaa kana walumaan ilaalla. Dhagaan kun uumamni isaa nama dhiba. Gammi sun immoo airport yookaan buufata xiyyaaraati. Buufati xiyyaaraa asirraa kiiloomeetira 5 wayii fagaata. Tabbi kunis akkuma beektan dhagaa mammaati. Bakka daawwannaati, namoonni hiriyyaa jaalala isaanii qabatanii as taa'u. Egaa kana fakkaata. Mee amma dhumaatti turtii gaarii isinii jedha. Garaan dadhabee samirawaa hawwiyaa nafati gargar baanee akkamiin guuttatti ilmoon abbaa malee. Garaan dadhabee samirawaa hawwiyaa nafati gargar baanee akkamiin guuttatti ilmoon abbaa malee. Natti hin fakkaanne duraan borwaa kana seene seene tolu guyyaa tokkee barii bochisaa galgala gante namni himu way way akka yaada garaa Rabbi jira dhabu siraa. Halina ta'uu booda deebi'ee waan dabreen deebisuu ilmaan argee waan samii bu'ee dachiin barba'an dadhabne hundinuu hojii rabbiitii garaa koomee koobsan dhabne. Halina ta'uu booda deebi'ee waan dabreen deebisuu ilmaan argee waan samii bu'ee dachiin barba'an dadhabne. Daawwattoota keenya, dhuma gaarichaa irratti beera. Namni isin na cinatti argaa jirtan kun ijoollee YouTuberii Asoosaa magaalaa Asoosaa jiraatanidha. Isaanis istuudiyoo Baamaa moo Buumbuu jettanii? Baamaa Studio. Baamaa Stuudiyoo Asoosaa. Mucaa isaa jira argamna, maqaan isaa Yoone, maqaa keetti hime. Maqaan koo Yoonaas Dirribaan jedhama. Bakka an jiraadhu Asoosaa yookiin kutaa 6 bakka jedhamudha. Yeroo ammaa kana bakka nu dhufnee daawwachaa jirru kuni gaara Inzi Taraaraa jedhama. Yookaas Sheekh Hojolee Park kan jedhamudha. Yeroo jalqabaadhaaf mootummaa kutaa 6 kanaa kan ture. Sheekh Hojolee jechuun namoota baay'ee beekamaadha. Maqaa isaadhaan kan hundaa'edha ture. Amma garuu gara Inzi Taraaraatti qayyaramee kun uummata isaa ilaaluu dhufnee jirra. Barri bakka kun baay'ee baay'ee kan namatti tolu. Qilleensi isaa qilleensa adda ta'edha. Bakka hundarra jirru kun immoo baay'ee baay'ee gaara ol fagoodha. Baay'ee fagoodha iddoon jiru kuni. Dhaggeeffattoota keenya, akkuma inni jedhe baay'ee ilaala, dhugaadha. Amma namni yaabdu hin jirtu kana. Oromti jiyooloojistiin yaabanii bakka hin jiru kana. Ol ka'uu waan sodaachaadha, dhugaadha. Dhugaadha, dhugaadha, ol ka'uu waan nama sodaachisa. Maaliif dhuma gaarii gaara kana dhuma caafii isaa irratti asii ol meetira 100 meeqa asii olii, dhugaa meetira 800 700 fooqii plus 11 ምናምን hin ta'a, fooqii asii ol 11 maaloo maaloo hin ta'a. Ol ka'uu yooni ol ka'uu nan sodaadhe, dhugaa dhugaa baay'ee sodaadhe. Inni kun immoo yaabbachuu fedhee jooraara. Hin milkooftu namichoo. Hin milkooftan isin. Akkatti milkaa'uun hin As kan nama baay'eetu dhaggeeffattoota keenya kana asirratti daawwatu. Ni rakkadheen immoo gara duubaatti foqoqee ilaalame. Egaa daawwattoota keenya, amma iyyuu akkuma itti fufnetti jira. Bakki amma itti argamnu kun immoo asii ol galagalee gadi galagalee laa, bakki kun amma Asoosaadha. Qubaan itti agarsiise bakka yuunivarsiitii. Bakki kun immoo magaalaa guddittii Asoosaa jedhama. Fooqiitu. Magaalaa guddittii Asoosaa otoo hin taane magaalaa guddittii Beenishaangul. Ishi rakkoon qabu. Manni sun agartuun suni beeta mangistii kan haaraa kan reefu ijaaramaa jirudha. Mana mootummaa. Mana mootummaa dabalees magaalaan kuni bishaan yookiin baambaa kan nuti jennu iddoo isheen itti argattu Inzii Mataaraa kanarraati. Bishaan mana suma kiyaa burqaa. Bishaan asuma keessaa ba'a, bara Xaaliyaanitti kan hojjetamedha. Intiin kun akkuma argamtetti kaameraa kee al tokko itti buttee ilaal, waraabdee natti tola. Kabajamtoota daawwattoota keenya, amma immoo magaalaan Asoosaa bishaan lafa isheen irraa argattu yookiin ishee lafatti irraa madduuf sirriitti agarsiisuudhaaf dhufnee jirra gaara Inzii Taraaraa kanarraa. Hin gaa obboo keenya. Akkuma argaa jirtan kuni bara Xaaliyaanidha kan bishaan kun hundeeffame, warra Xaaliyaantu hojjete. Kan eenyu hojjechuu hin danda'u, mootummaan ammaa kana yoo garte hojjechuu hin danda'u, waan hojjetu natti hin fakkaatu. As keessaatii argatu jechuudha bishaan. Bishaan kun guutummaan as keessaatii ba'a. Gaarri kun baay'ee baay'ee nama kan nama sodaachisudha. Anumtuu sossodaachaa man irra deemaa jira. Asirra gaafa ilaaltan kuni baay'ee asii gadi baay'ee fagaata, horiin as keessa oola. Bineensota dhiban hin jiran as keessa, bakka bineensota maan isheen የቤት እንስሳት waan warra jedhaman. Isaan faa kun as faa oolu. Gama kana gaa ilaaltanii baarzaafiin isaa akkuma namatti tola, magariisaadha. Gamni sun immoo akkuma gatan eerpoortiinis kunoo in argama nu fuullaftiidhaani. Manni guddaan sun agartan kuni qarqara faabrikaa yookiin immoo bakka itti istiikinii adda addaa fa'aa hojjetamudha. Istiikinii ilkaanii. Gamni iddoon sun immoo bakkoota የፌዴራሎች ቢሮ kan jedhamudha. Biiroo isaaniidha. Biiroo federaalotaa. Gama kunis akkas bakka istaadiyeemii yookiin immoo meedaan kun immoo iddoo gabaa, iddoo bakki maal jedhama, lafa gabaan utuu ture achitti ka'ee iddoo biraatti nama darbeedhaa fi iddoon kunis baay'ee namatti tola bakka. Mee kana caalaa maal isin natti agarsiisan kana, bakka waaman jedhu hin qabu dhugaa. Kanaafiyyuu baay'ee namatti tola. आत्मासँग कसरी छुटुमा, कसरी छुटुमा, तिमी मात्र बस्छौ यो मुटुमा। याद यादमा ताना माना चल्छ, ए छुट्ने कुरा नगर है सानो, तिमी छौ र मुटुको यो ढुकढुकी चल्छ। कसरी छुटुमा, कसरी छुटुमा, तिमी मात्र बस्छौ यो मुटुमा। याद यादमा ताना माना चल्छ, ए छुट्ने कुरा नगर है सानो, तिमी छौ र मुटुको यो ढुकढुकी चल्छ। ए छुट्ने कुरा नगर है सानो, तिमी छौ र मुटुको यो ढुकढुकी चल्छ। One man. Asosa life. Come on, man. Where you going now, man? Yup. Yes. Canada? Jacob. Oh, guys. That's a blender. What? Come. Come. You know? There's a blender, man. I mean, susah, susah. Wow. Wow, susah. Gimana? Jangan. Yap. Coach. Yoni, what's up, man? Huh? What's up, man? Is this? Oh, oda, gini, oda. Arre basma. Bajaj. Ila oda sinu bajura. Kot. Men now. Wayo. Asgar. Asosaan kanadha. Africa. That's Africa. That's Africa, man. What's up? እንዲህ የመጣ ነው። አዮኔ።